Oleh bayata doktor desa le pegawai ni bias ni ke sejuru orang yang satu kan hari cuci mojo pihak esuan ni juru bayi belada yo koko dia meha saya berum saya era atau bias nafi naga aman si sahur cuci mufidu raf mal kita kami tu pada jenis cide menaga cuci murati sanaan alat gahal nan noga Afrika Iran cuci sudah bersa ko be kamu Sri Sri aku bakal dengar dunia ambeku, wan desa ni PP, uno boleh boleh dan majal kawal itu cukup ni biasa nara darbe, kerana am fabrikat darbe jera, bawa lah tarik jera, imas malay alam kawal kawal itu jera, erga gafa walu bandu tu malay alam dua lin di magalan di marga cun, walu bandu rado lafsani as. Mufis malay aku don sentavi, sana awal kawal cie, mobil cie dah dawan senat galudan, على ركونا أنو سنة تركابل آر يعني برو يلقبوا عن كافتن قبل جندا أو تجرني واو مني حالا جيرو كانغر على تركسو أني قدر منجرا أن يكون أكو مجرد ده لغاز فكاد هاي جرا مال والياد تشيبنا برا وراك سياربا ميدل إست كيسات وغانغ دوغاليس باكيات ديما ترسنا إلا غابايا سغنتا ونور إيرا غبتين فيجو Buli masuk kod, EPRD Khairosana mata titure mandat zenauti. Ini lagi bayar lebih sambil tu. Waraksa, Hamas tu dia madre masri keset. Ibu terdeda keset dia madre. Oga waraksun demo Romia kesa. So cingke Arabu semaru bayi bal. Adu sudah cinta orang kerak eh. Kod hidup tu dah bukan mangge gifamu. Egalnya ragara waraksa tu. Wanse no kamsu so cibinya sana keset. Gerada bersuara Ini lagi bayar sun kaf ni kan jurban, lelaki ni sama tu, bayar perkara tu, hal biaya kesi jurus itu, kaum si dah tu. Amma wan masa sana fakah tu, jauh yang galan di mar gitu kan di kan jero, macam istirahatin, awal sama aja tu. Yo galan di mar ini argetin, budine jauh dia balan, jauh yang kan budine curam, abdeh sebab galan kamu kan jero, awal sama aja tu, boleh tu, kon galan malah apa? Ini kuniya kami tip sama aja. Akmu sebara ini lagi bayar sana hal siasa amma biaya kesa orang siasa juru mudah mencari nanti juru cium kabar yang sudah api rakuh biaya kesa juru mau garap rata itu nak kesuvi wain ulaga lain arga cukup akal tuh tar siasa ti abah tami ti wan fuga tami itu fira kan ibu sama aja marah cium sekarang awal itu kabar ni aku semua sih mau hal dia ada cukup mal aku kami fidel kesu mau berarti Sana rendah daripada absosat mal fikir. Jadi, gagaman orang mahu fikir, orang mahu anda mula tahu juga. Kebab katat orang mahu biasa nak kesi orang wangga aju, pun wangga harat usaha sokai satu hari aju. Yo di sesar getan tu, orang bela orang mahu rendah. Karena kan orang dikawat itu ansa bela cuden dah. Dia waktu tu tak lagi patut lagi nyawat jatuh jatuh. Ya, ega, wanti ke aman gafin sa gafi bayi bela. Gafi guya shanjana memaria kisah. Kakenya fiero Arab Spring in kae rayon kae empire suni projecti afro design gran projecti grand jamu afro design gran projectin design ta akatiu agarte leadership ni murtesa namni ogumara agarte namwa ogansi ogumara yero sanat namni prime minister ta ture malazina wa matani PRDF Project grant project yang afur kabat. Toko wah hita lagani lagini itu malay laga bayar bodat itu malay hita lagini jadama. Isan kun laga murmur baru akobo fi karaj makana ane makan sana laba dengan ramfat de. Laga tu dijira. Isan kanarati hit aje cu kanjeru jalkabe. Kayon sama ini Arab Spring ini Eropa u Arab ni gafin ni gafat emotu masani bayen sam gafin mergati. Gafin dah bom tur. Gafin mergati.
Namichi kun garuu maal godhe? Gaaffii impaayera Itoophiyaa keessatti ka'u gaaffii dinagdeetti gad deebise. Gaaffii mirgaa irraa. Gaaffii dinagdeetti yeroo deebisu maal jedhe? Inni jalqaba hidha lagaayenii irratti uumamu tokkoffaan daam konistiraakshin jedhama. Daam konistiraakshin baaroo akoboo gibee abbaayi isa jedhan kanaa fi oomoo achimoo xaanaa balas kan jedhaman kana baay'ee afarfame keessaa hidha aliga abbayyaa inni jedhu akka iyyuu ta'e inni intarnaashinaal atteenshinii waan qabuuf lagni baaroos intarnaashinaaliyaa badaa sagalee dhabe. Kan oomoo keeniyaa faana lolli ka'ee ture. So amma sana inni sun biyya sagal walitti fida. Inni kun biyya lama duwwaa walitti fida. Inni sagaleen dhabe ammas inni garaa keeniyaa oomoo irratti ta'u. Therefore isa kamtu gabaarra bahee gurgurtaaf oola inni jiru hidha laga abbayyaa isa jedhamu sana ture jechaadha. Isa kanatti fayyadamu. Second, projektiin ture humna maalli kun daandii baaburaa giraawundi projektii keessaa tokkodha. Waan inni yeroo sana barsiisaa yuunivarsiitii waan hin ture achiitiin waan hin argu imaammata isaan baasanii yerootti yerootti nallaala waan ta'eef daandii baaburaa laayit reel magaalaa Finfinnee keessaa fi Finfinneetti Jibuutii fi Finfinneetti Naqqamtee faa Jimmaa faa kan jedhutu odeeffamaa ture. Namoonni yeroo dheeraa miti waan gabaabaadha. Daandii baaburaa piroojektii jedhutu lafa taa'e. Inni kun piroojektii isa guddaadha. Inni kun amma atteenshinii uummataa gara sanaatti jiru. Inni sadaffaa piroojektii manneenii. Kondominiyeemii isa jedhamu yeroo sana baay'ee afarsame. Magaalonni xinnoo xinnoon yoo ta'u nafi waa'ee kondominiyeemii maal maali kana akka lallaban. Rakkoo manni rakkoo mana magaala keessatti malee baadiyyaa keessatti garuu uummanni biyya sanaa baay'inni isaa baadiyyaa jiraata. So maal godhan? Han oduu odeessu, han lallabu, han mootummaaf gurra kennu yeroo hunda dhiyeessu warra magaalaa. So waa'ee manaati warra magaalaa afaan cufsiisan jiru. Uummanni magaalaa waa nyaatee buluun qabu beeka. Waa'ee manaatiin afaan cufsiisan. Manni ijoo guddaa piroojektii sadaffaatu. Piroojektii arfaffaan immoo daandii ture. Kobilistoonii namni kobilistoonii safarri hin galle hin jiru yoo yaadatte. Piroojektiin suni kobilistoonii kan jedhu magaalota biyya sanaa keessatti 1,300 World Bankiitiin kan fandii ta'u. Kana qabatanii dhufu. Kuni maal jechuudha? Gaaffii mirgootaa Oromoo kaasaa jiru. Keessumaa qeerroon bilisummaa Oromoo. I was a member. Qeerroon bilisummaa Oromoo wanti 1997 kaasee socho'aa ture bifa gurmaa'uun A to Z isaa waan hin beeku kan haasa'a. Wanti ta'aa ture guddatee gara organizationiitti gaafa deemaa deemu. Gaaffii mirgaa sana dhukkaamsuuf gaaffii maalii fidan jechaan gaaffii dinagdeetti gad deebisan. Qabsoon TPLF namni Tigray Liberation Frontiin gaaffii mirga sabaaf qabsaa'e malee it is an economic struggle. Economic empowermentiidha malee otoo mirga sabaaf falman ta'e otoo bara aangoo qaban sana biyya independentii ta'utu. Dinagdeef qabsoof jecha. Kanaaf qabsoon keenya waliin fakkaata. Isaan hiree murteeffannaa dinagdeeti. Kan keenya hiree murteeffannaa biyyaati. So kanaaf qabsoon keenyiyyuu kan garagara ta'ee waan adda addaa keessa darba. Garagaafii keetti dhufuuf yeroo sana akka kanaatti waa international community maaskii godhan. Hidha laga Abbayyaa ajandaa biyya meeqaati? Biyya sagalii ta'ee jechaadha. So local issue irraa international issuutti dhimma mirga safarniiti biyyaa maal jedhu lu'aalaawii maal jedhan kana haasa'anii uummata qalbii jijjiiranii yoo ammas ta'e jedhanii laa uummata biyya sana kaasanii mirga keessan gaafachuu dandeessu gaafadhaa jedhee mallas na yaadan mee nutoo kanaa gaditti gara kamitti kufnaa jedhe amma yoo hiyyeessa kanaa gadi eessa dhaqxa jeeqxee waan argattu jedhe uummata yoo jeequmsa kaaste. Lafatti dhiyoo jirtan lafaa gadi eessa deemta. That's how he expressed. Akka kanaatti jecha akka kanaatti exactly fayyadamuu baate dinagdeedhaan du'aadha
jeeqxes jeequu baattes waan gootu hin qabu. Kanaaf dinagdee keenya irratti hojjechuu qabna isa jedhu mataa namaa keessa akka galu godhe jechaa. Jeequmsi hin ka'iin hafee jechaa yeroo sana. Ta'us dhimmi lafa Oromoo dinagdee irratti waan xiyyeeffatan lafa Oromoo kana gurguru chabachabu maalinni kurri investimentii jedhamee biyyaaf kontiraata laachuu keessatti egaa wanti amma nuti ta'aa jiru kun waan har'a jalqabame namatti fakkaachuu danda'a. Noo yeroo sana lafa amma danda'an kutanii kutaniitti biyyootaaf laataa turan. Maaliif gaaffiin uummata gaaffii dinagdeetti akka jedhu agarsiisuu fi dinagdee yoo guddate uummataaf hin darbase jedhu agarsiisuu fi lafoota Oromiyaa, Gaambeellaan Saudi Star Business Group kan jedhamu tokkoof laatame. Arab kampaanii tokko. Oromiyaa keessaa magaalli Finfinneef naannoon ishee magaala Paaris faana walitti hidhatanii biyya Faransaay faana wal qabatee hojjetame maastar pilaaniin iyyuu kanatti dhufe. Magaalota naannoo Albuudaa keessaa immoo naannoo gara Dambidoolloo kanaa lafa Albuuda guddaa qabu Ingilaandiif laata. Tulluu koomoo tulluu maalii jedhama? Maqaa sana yaada. Tulluu walal miti magaala lafa xinnaadha. Ganda jaha buqqisan Ingilaandiif laatame. Namni kana kaasee dubbatee beeku hin jiru baay'isu. Ingilaandiif laatame. Birri guddaatu warqee guddaatu achirraa baha. Achi lafa albuudaa qabatummoo kannaan akka laga dambii fi asoosaa kanammoo lafa qabatanii najjoofaa kanammoo qabatanii ammas warra saawudiif laatan. Yeroo sana kan biyyi gaaffii gaafatee lafa fudhadhee biyyi arabaa gaaffii deebii quubsaan arganne Yuunaayitid Arab Emireetii turte. Investimentii lafa guguddaa qabachuu fakkeenyaaf lafoota guguddaa kanneen akka lafa Arsii keessa jiran baalee qonnaa qamadiifaa maalii kana jedhe guguddaa guguddaatiin qotamu kana qabachuu barbaadanii turan. So inni amma ta'e karaa individuaalii akka galan godhanii oil production irratti ni hirmaanna'anii magaala ijaaruu irratti ni hirmaanna'anii wanti isaanii hin gooneen ture jechaadha. So amma fakkeenya proojektii United Arab Emirates hojjettu keessaa tokko ijaarsa naannoo laga harreetti ta'u tokko yeroo jalqabam agartaniittu inni gaaffii isaanii isa dheeraa ture amma internaashinaalii fedha biyya sana impaayera sanarraa kan qabu gaa shoorti yoon godhe impaayera Itoophiyaarraa kan fedha qabu sekiyuritiitiin Ameerikaa. Maaliif shuruur keessaan Afgaanistaanii kaasee amma Siiriyaatti deemu kan inni danda'u yoo Itoophiyaa idduutti rukute kopheema bareedaa biyya kana salphaatti daandii achi Afgaanistaanii kaasee amma Siiriyaatti geessu kun immoo Yuroopiitti dhiyoodha isaan jeeqa jechuudha. So therefore Itoophiyaa irratti humna yabaa sekiyuritii eeguu danda'u humna to'achuu danda'u shoroor keessaa hidhuu kan danda'u investi gochuu eenyutu irratti jedhe warra biyya alaa kuwastii kanaa jechuudha. Isaan kun Ameerikaa fa'aa, Kanaadaa fa'aa, British fa'aa, Faransa isaan kun irratti hojjetanii mootummaa sana gargaara. Raashiyaanis fedha qabdi. Karaa Economic Investment immoo Saudi Arabia, United Arab Emirates, Israa'eliin irraan fedha sekiriitii keessatti. Israa'elis sekiriitii keessatti fedha qabdi. Ikoonoomii irratti immoo Yuunaayitid Arab Emireetis isaan kun immoo ikoonoomik intarestii kan qaban Biriitishis gahee keessaa qabdi waan ta'eef. Isaan kun immoo ikoonoomik irratti kan dhiyaate fedha qabu biyya sanarra. Chaayinaan immoo akkuma dandeessetti biyya kukkutattee deemu. Amma jiru naannoo East Afrikaatti rakkoon immoo irratti uumame kuni isa siyaasa dhaabbataa hin qabne ayidiyooloojii irratti hin hundoone namni asiin internaashinaaliitiin kun bubbutu namni lokaalii waanuma ta'uu duwwaatu kana fideese. No internaashinaaliinis fedha kan qaban baay'eetu jira. Internaashinaalii keessaa baay'ee rakkoo guddaa kan himti biyya sana faana rakkoo guddaa qabu jalqaba biyya Eertiraa jedhamtu erga ijaaramtee kaaste Itoophiyaa sana faana fuulletti wal loltee. Wal dadhaban Eertiraa isa woor jedhamu sana irratti wal dadhaban. Sana booda dirree lolaa jijjiirratanii isa dhaqan Sumaalee irratti wal lolan. Sumaalee irraa wal lolanii immoo carraa maal argate Eertiraan Itoophiyaa keessa galtee
karaa dandeessu diigaa amaara isa asaban kooti jedhuko faana hojjette har'a jirtiraan. Maali lola Itoophiyaa irratti duraan daayirekti lolte achi indaayirekti Somaalii irratti lolte. Lolichi garuu loluma Itoophiyaa fi jirtiraan. Ammoo keessa Itoophiyaatti galtee lolaa jirti jechaa. So geemiin suni keessaa yeroo dhodhaa deemu bifa akkamii qabate intarnaashinaaliin suni gadi bahee mul'ate malee wantuma durii kaasee booyil gochaa turedha. Kana keessatti Oromoon miidhaa maaltu irra gahaa? Miidhaan tokkofaa opportunitiinis jira baay'ee karaa biraa carraanis jira Oromoon. Carraan inni jiru. As keessatti kan Somaaliyaa walii galtee Somaalii daandii sanarra kan tarkaanfanneedha. Isin tarkaanfadhu. Isaaf hin deemaa jira. Wanti amma deemaa jiru Oromoof kanti opportunitii ta'us jira. Kanis immoo miidhaa itti ta'us immoo jira. Kan inni Oromootti opportunitii ta'u tokkofa. Eertiraan amaara deeggartee amaaraan qobaatti baastee impaayera sanarratti kaasuun maal godha? Amaarri akka tokko ta'ee qobaasaatti dhaabatu godhaa jecha. Oromoof maal carraa uumu? Amaarri Oromoof ilaalcha gaarii hin qabu. Oromoo isa of dagatee rafu kana amaarri amma dandeetti aragee lafarraa barreessuu barbaada waan ta'eef Oromoo hin kaasu. Gara tokkotti fiduu danda'a. Isa dammaqee of beekan Oromoo 1,200,000 sana akka inni iddoo tokko dhaabatee lolu isa gochuu danda'aadha. Opportunitii itti ilaalu yeroo hunda nagatiif ilaaluun gaariin opportunitii ta'uu danda'a. Lammaffaa waliigalteen Somaaliif Itoophiyaan amma ijaaranii kana isaanillee ajandaa jijjiiruuf ijaaranii waliigalteen amma Itoophiyaa fi Somaaliin ijaaranii Itoophiyaan Oromoof Oromiyaaf carraa guddaa uuma jedhee ilaalan karaa biraa. Carraan inni uumamaa Oromoon biyya mataasaa qabaachuuf Oromiyaa ijaarrachuuf qabsa. Yoo ijaarrannee namni rikoognishinii nuun laatu jedhaniiti namoonni madaqoo ta'an baay'een isaanii kan isaan Itoophiyaatti cichanii ciniinnatanii achi rakkisan iyyuu yoo nuti biyya ayyannee baane nutti ulfaataa nu rakkisaa jedhanii yaadu. Amma carraa nuuf banan. Carraa nuuf banan maa biyya difaakto biyya turte baay'ee Somaaliilaandii. Mootummaan sentiraal jedhamu suni Mogadishoo bulchuu hin dandeenye yookaan Somaaliilaandii bulchuu. So biyyoonni akka Ingiland, biyyoonni akka Yuunaayitid Arab Emireet, Jibuutii, Firaans biyya sana faana daldala gaggeessaa turanii beeka. Akka biyyaatti garuu rikoognishin hin laanne UN irratti. UN irratti beekamtii hin laanne. So impaayerri Itoophiyaa kun wanta namicha wallaalaa sana siin jedhe maankaa nyaata bari kan. Maankaan kun dhaqee waanuma nyaataa malee ittiin mul'anne agartee wanta irra jedhu dhaqee wanta hin taane dagaalmaan tuqe. Nuufis karaa bane tokkofaa biyya sanaaf beekamtii laachuu jechaanii nu immoo biyya ollaa Itoophiyaa jibban kana gaafanne beekamtii nuu laadhaa jechuuf carraa nuu bana karaa kana yoo laalan. Fakkeenyaaf Somaaliyaan impaayera Itoophiyaa faana lola waan qabdu Oromiyaaf kaase anni har'aa kaase Oromiyaaf beekamtii kenneeraa dippiloomaasii Oromiyaa faana ni jedhaa yoo jettee. Oromiyaan akka biyyaatti addunyaa irratti tokko viizibilii akka biyyaatti mul'achuuf carraa bana. Lammaffaa Eertiraan nuti isheen Itoophiyaa loltu kuni amaaraaf hin beekamtii kennaa yoo jette amaaraaf beekamtii kennaa yoo jette maal jedhama? Nuufis karaan Oromiyaa taanee bahuu keenyaaf tokko nuuf hin laatiin iyyuu amaaraaf alaatti. Oor Somaaliyaan fuutee Tigraayiif hin beekamtii kenna akka biyyaatti yoo jette maal fidachaa? Durayyuu gargar jirra. Galle moo hin galle qe'ee keenyatti isa jedhuuf karaa banaa. Yeroo kanneen Oromiyaa qofaatti hin ta'u saba Oromoo faana kan jiraachuu danda'aniin qabattee socho'uu dandeessa. Isa kanas shaaddoo isaaniitti akka hin taanetti hin qabne. Karaa biraan immoo riskiin samaa inniidha Oromoof. Riskiin inni jiru immideet riskiin jira. Hatattamaa wanti argamu wanti nutti mul'atu. Fakkeenyaaf lolli yoo ta'u namoonni baay'een illee ittiin yaadda ani yeroo baay'ee dubbatan nan arga. Lolli yoo ta'u Oromiyaa fi Somaalii hedduutti no Oromiyaa fi Somaalii hedduutti hin ta'u. Impaayera Itoophiyaa fi Somaalii hedduutti ta'a. Garuu Oromoon impaayera Itoophiyaa keessa jiraachuu dadhabe sila jalqabarraa yeroo kaase. Inni kaan Somaaliyaatti bahee, inni kaan Keeniyaatti bahee, inni kaan Sudaanitti bahee, inni kaan Yemenitti bahee Oromoon buqqa'ee qeerraa baqate kuni roorroo dadhabee qeerraa achi jiru kuni uummanni Somaalii kun baay'ee emooshinaaliidha baay'ee. Uummata sana naaretii fi warri madaqoon kun uumte. Mootummaan kun mootummaa Oromooti. Warri Amaaraas immoo jibbiinsa isheef jettee mootummaa Oromooti. Akka inni Oromoon taane otoo beekanii daameejii inni uumuu danda'u uummata keenya achi jiraatuu fi
akkuma amma isaan gochaa jiran kana emotionally akka mootummaa oromootti ilaalanii uummata oromoo isaanitti baqatee jiru oollummaan dursee siyaasa isaarraa gargar baasuu dhiisanii emotionally uummanni keenya achi jiru gaaga'amuu danda'a. Uummanni keenya egaa inni kun riskii guddaadha. Uummanni keenya nam tokko iyyuu du'uu hin qabu jennee amanna. Kanaaf qabsoomti bilisummaa oromoo kan inni deemu haa ta'u malee inni akkasii dhiibbaa guddaa uummata keenya irratti uumuu danda'a. Gaaga'ama lubbuu achitti uumamu tokko. Lammaffaa qabeenyi biyya sana keessa impaayirittiinitti fayyadamtee isaaniin loltu mataansaa Oromiyaa irraa fuudhama waan ta'eef ikoonoomikaalii uummata keenya illee gara miidhaa guddaatti geessuu danda'a. Carraas akka qabu didhaas qaba. Didhaa hamaas qaba akka kanaan. Garuu irri guddeenyi isaa didhaa malee immoo waan gaariitti hin bahamu. Isa kanatti ilaala. Ani akka ilaalcha kiyyaatti kanaan inni ilaala. Poozitiivis qaba, negatiivis qaba. Poozitiiviin tokko otoo hin beekin nuyi lubbuu nama meeqaatti kaffallee ajjeesnee duullee duunee baay'ee kana ofirraa dignaa, ofirraa jiksinaa. Yoo nagaan walirraa galle baay'ee bareedaadha. Impaayirres kostiin qabdu nutis kostiin qabnu waliin mari'annee kanaa achi daangaa keetti kanaas daangaa keetti jechuun waan waaqayyoo iyyuu wantumti kana jibbuu jira natti hin fakkaatu. Garuu wanta impaayira sana faana kana gochuu dandeenyu hin qabnu waan ta'eef hamaa ofii ishee hamaan of balleessa agarte. Organizeeshinii hamaani ofitti hamaadha. Of balleessa. So impaayirri Itoophiyaa akkuma nutti hamaa turte. Hammeenya ishee dhaqxee hollaatti gaafa agarsiistu maal fedha? Carraa nuufis banuu danda'a. Yeroo hunda wanti ta'u nuti cufa jennee yaaduus hin qabnu. Ndawum kanti nani warra xiinxaluufiin jedhus anas Oromoota kan dabalatee wanti nani dhaamu yeroon kun yeroo nuti biyyoota ollaa Oromoo ta'an dippiloomaasii jabaa hojjenne. Waal dippiloomaasii lama jechuu qaba. Tokko paabliik dippiloomaasii uummata keenya qeessaanii jiru akkan gaaga'amneef sabaaf saba gidduutti gaaga'amni akkan uumamne irratti hojjechuu akka qaban uummanni of beekan. Fakkeenyaaf Sumaalee Oromoon afaan Sumaalee beektan Oromoon naannoo sana jiraattanii koominiti Sumaalee faana jirtanii dippiloomaasii hojjettanii gaaga'amni uummata keenya irratti akka hin geenyeef minimaayiz akka ta'uuf dippiloomaasii paabliik dippiloomaasii hojjechuu koominiti tu koominiti iskoolaar tu iskoolaar hojjetamuun baay'ee barbaachisaadha. Karaa lammaffaa Indipeendansii keenyaaf karaa waan ta'eef immoo inni kun immoo uummata karaa lamadha. Karaa lammaffaa indipeendansii keenyaaf karaadha. Wanti Itoophiyaan goote kun nuufuu waan gaariidha jedhan. Waan gaarummaan samaayin biyyi ollaa keenya jiru kan qabsoo keenya jala dhaabatu baay'ee beeknayyuu garuu akkuma beeknuyyuu rikoginishinii irraa argachuunis waan ta'u. Rikoginishinii argachuuf garuu dippiloomaasii, organizeeshinaal dippiloomaasii, pooliitikaal dippiloomaasii karaa dhaabbilee siyaasaa fakkeenyaaf Adda Bilisummaa Oromoo. Kanarratti hojjechuu akka qabu Adda Bilisummaa Oromooti kan waa'ee bilisummaa Oromiyaa irratti walabummaa Oromiyaa irratti hojjetu waan ta'eef Adda Bilisummaa Oromoo poolitikaal wiingii isaatiin dippiloomaasii kana hojjechuu qaba. Dippiloomaasiin hojjetamu kuni pirootekshinii akka isaaniif laannu nuti humna har'aa uummanni Oromoo gaanfa Afrikaa irratti humna eenyumtuu gadi deebisuu qabsuu hin dandeenye. Siifis fedha kee hin dheenna. Shororo keessaan tokkoon ishee achirra warraaquu hin dandeessu hin ittisnaa isa jedhu gaaraantii laachuu warra humna qaban. Kanaaf nu gargaarsa irraa hin barbaannu baay'ee. Diina keenyattis investi akka hin goone nuttis investi hin goone nu hedduu garuu akkuma hin galle dippiloomaasii jechuu jecha. Diina keenya irrattis investi hin gooniin nuufis investi hin gooniin hin barbaannu sarraan. Wanti nuti barbaannu garuu dubbii keenya gidduu galanii nu gidduu dhaabatanii baabsituu akkan taane. Jara baabsanii nutti hin ta'u isa jedhu dhiisaa lakki hin ta'a. Oromiyaanis biyya ta'uu danda'a. Kan Oromiyaati gadi Ugaandaa Ruwaandaa nu biyya. Kan Oromiyaati gadi Eertiraa nu biyya. Kan Oromiyaati gadi Jibuutii nu biyya. Kan Oromiyaati gadi Siisheeltii nuyyuu biyya. Solomoon Aayislaandii nu biyya. Kan Oromiyaati gadi Deenmaark, Firaans, Ingilaand warri jedhamanii addunyaa irratti maqaan isaanii ol ka'ee jiru kun biyya. So. Biyya guddaadha. Jaan isaanii walitti makamanii Oromiyaan hin geenye wanti nu dhoowwuu hin qabne. Impaawardiidha. Nuti uummata jabaadha. Uummanni jabaan kun immoo uummata nagaa jaallatu malee uummata jeequmsa jaallatu miti. Kanaafiyyuu impaayira sana jalatti kolonaayiz taanee turre jedhamee dippiloomaasiin jabaan hojjetamuu akka qabu Oromoo iskoolaars, Oromoo koominiitii, ilma Oromoo, nama Oromoo ta'e paabliik dippiloomaasii
ofin tuffatiin hin jedha ilmi Oromoo. Atiis anis gahee qabna. Nama bira geenyutti uummata Oromoo kana himnee biyya Oromiyaa jedhamu akka jiraatutti akka gumaachuu danda'u hundumtuu irratti haa hojjetu isa jedhuun achumaan dhaabbadha. Dr. Dassaalany guyyoo dhugaatti isa bal'aa barnoota bal'aa hubannoo bal'aa dhaggeeffattoota keenyaaf daawwattoota keenyaaf waan isin gaafa irra dhaabbatanii nu dabarsaa jirtanii guddoo galatuma amma gara xumuraatti fidaan jira. Gaaffii lamaan tokkoon qabaa. Gaaffii lamaan kana keessaa kan namatti aanee isin gaafattu guyyoota sadan darban kana yoon dogoggorummaa jedhama jiru 23 kaasee koreen giddugaleessaa PP yookaan bilisiginaa wal gahii irra turanii murtii adda addaa dabarsanii akkasumas immoo jijjiirraa godhanii kaanii labsuu isaanii gurraa qabu jedhee na abdadhaa. Mee akka keessanitti keessoon PP yeroo ammaa maal fakkaata? Akkuma beektan gaachanaa pirezidaantii taana muummicha ministeeraa kan ture akkasumas immoo ministeera jiidaa kan ture gaafatamaa paartiis kan ture Dammaqee Mokonnin kaasaniiru. Sana hundumatu argee jira. Sanarra hundaa'uudhaan gaatii dhala adda addaa iddoo adda addaa turraa tolfamaa jira. Akkuma jirutti ta'e akka keessanitti wanni ta'e sun fayyaalummaa irraa dhugaatti walii nagaa wal gaggeessuu irraa ta'e moo keessoo isaaniitti wal dhiibuu qoccoollee bifa adda addaatu ture jettanii yaaddu akkamitti yaaddu isinii kanumaa wal qabatee xumura irratti ibsa baasan keessatti waan adda addaa tufanii jiru. Warra karaa nagaa falman bal'eessina gara nagaatti wal nuuf fayyadanidha jechuun jira. Gaas keessatti illee nuti ajandaan keenya waan dhimma waraanaa kaafnee haasa'u miti lullaa dulleedha. Isa kana kan akkamitti ibsitu dinagdee irrattis waan jiran qabu ismargumaa dubbachuudhaaf haalli har'a dinagdee Itoophiyaa keessa jiru sadarkaa xiqqaayyuu baasuu dadhabanii waan ulfaataa keessa jiru namnoo nyaatee bulluu sadarkaa irra jira. Ispoortii kiiloo tokko birrii 150-150 yerootti bitamaa jiru keessatti uummanni miliyoon 20 dhaabbataan gargaarsa jala wayiti jiru. Kanatti baatilee ja'an darbaniif dinagdeen biyyattii wayyoon akka agarsiise guddina akka argamsiise faayinaansi ministeerri Ahmed Shidee gabbayyallee ibsa kennee jira. Kana kana walitti qabdeen yoo laaltan as keessaa gabaa lama jirti waan Dammaqee Mokonnin fi waan keessa fiixee waan dinagdee guddina isaanii bitan kaname akkamitti walitti cuunfatanii dhaggeeffattoota keenyas daawwattoota keenyas ibsa laatu. Ayyee ilaale amma jalqaba sii kaasetti EPRDF 1 EPRDF 2 jedheen sii kaase. Maankaadha maankaa afaan baase dhamma. Womaa garaagartummaan isaanii hin jiru. Saayiziin maankaa sanaan jijjiiramne garuu wanti inni hojjetu tokkumadha. EPRDF yeroo Mallas Zeenaawwii ture siyaasa walxaxaaf waljeeqaa keessa turan. Aayidiyooloojii isaan qabatanii dhufanii TPLF akka TPLF tti ikoonoomik diterminizimii ture. Dinagdeedhaan of danda'uuf nyaachuu, investorii ta'uu, qabeenya qorqoo jechaadha. Ndawum yeroo haasa'an dhageessatti ta'e afaan Amaaraatiin Tigraay tilmaa leelaa tidimaa minaamin jedhanii fa'aa akka sanatti. Inni kaanii haa dhiigu nuti haa misoofnu isa jedhu. Kanarra dhaabatanii socho'u dhuguma dhanni baay'ee. Wanti biyyoo fa'aa fe'anii waan itti goone hin qaban. Garuu wanta siyaasaati waan ta'eef amma wanti haasofnu. Aayidiyooloojii isaan qaban kuni yeroo san ikoonoomikiidha. Piipiis ilaala. Isaan irra waggaa 28 jala teessee barachaa turte irratti maqaa jijjiirratti malee EPRDF uumama. Ijoollee isaan guddisantu har'a gadi bahee piraayim ministeerii ta'e harkuma qabaniitti guddisanii akka kanaatti tattaa, akka kanaatti achisiistaa, akka kanaatti sobdaa, akka kanaatti ajjeestaa. Namni nama ajjeesisaa ture qabee kootu Abiyyi Ahmed. Yoo argitan ta'e yookaan Mallas Duullee walaloonni barreessiitu jira. Namichichaan qaamaani inni na beekuu danda'a ta'an isa beekuu dhiisuu danda'a. Maaliif namichichi akka saree deemee dhaabata waan ta'eef. Maaliif hin kana jedhee manneen shayii naannoo Finfinnee keessa manni barumsaa Addis Ababa Yuunivarsiitii yeroo baay'ee basaastonni warra akka Abiyyi Ahmed funa akka Shimallis Abdiisaa fa'a basaastota turan. Lammaa Magarsaa fa'a basaastota turan. Shimallis Abdiisaa fagoottan beeka.
garee wayii tokko qaba. Addisaaba Yuunivarsiitii keessa socho'aa turan. Ani nama amma kana deemee achi gahaa nama barsiisaa tokko jala deemu. I know him distance. Garuu oppiidoo taraa oppiidoo ijoollee rukuruut godhan yeroo sana yuunivarsiitii keessaa akka ani barsiisaan ture waan ta'eef wanta barattoota keessatti deemu darbanii darbanii dhufanii barattoonni bilchaatonni itti maa turan. Garuu nan argaan ture. Garee qabuu utaalaa deemu turan dallaa keessa. Isaan kuni you know isaan kun namoonni gurra dhadhuuni gurri kuni haadha guddatee ministeera ta'e. Gurra eenyuun oduu fuuteetti jara sanaaf dhiyeessaa turte. So siyaasa isaanii keessatti wanti ture tokko argaa turre yeroo yerootti hin qoodamu. Gimgamaa jiru. Gaafa wal gamagaman amala isaanii si argirraan sitti. Ani barattoonni koo baay'een maastersi irratti dhufanii yeroo waa'ee siyaasa isaanii nutti himan nan dhagaa. Amma baay'een isaanii aangoo qabu jechuun iyyuu jiru. Barattoota qofaatti baay'een isaanii. Natti immoo gaafa qofaatti ta'an hin haa ta'u icciitii siyaasa isaanii. Gaafa galan garuu akkuma jedhamanitti hojjetu. Wanti isaan natti himan keessaa qorannaa Oromiyaan gootu. Oromiyaan akka naannootti gootu yeroo sana impaayera sana jalatti paantii walii himti. Qorannaan oppiidoo jechaan paantii kalarii akkamii akka namni ishee maddii taa'u akka qabu himti jechaadha. Kanaaf namichichi gatiin abbaan paantiin diimaa yookiin magariisa yookiin paantiin yeloo yoo jibbama ta'e warri yeloon kun walumatti qabamanii rukutu. Amma paantiitti wal beekte jechaadha. Icciitii ishee hin hambifattu jechaadha oppiidoon. Kan amaaraa gimgamaa isaanii akkatti isaan godhanii sitti himu. Wanta fe'ee ishee hin agartu, hin himattu. Birri hojjetanii fixaniitu laakkii hin finne hojjechaa jirra xinnooma xinnooma barbaannaa jechuudha. Birri bajata xinnoo fasasi nu godhaa waliin agarsiistu. Kan amaaraa kanatti bartu yoo mataa isheetiin gaditti seente karaa mataa ishee jechuun nama isheen mataadha jettee yaaddu yoo harkaa kaaste hin bittinnoofti wal himachuutti kaati. Akkas ture. Antii PLF garuu hamaa ture. Baay'ee keessoo isaaniitti baay'ee wal falmu, baay'ee yaada dhiyeessu garuu konsekwensii qabu. Dubbachuu irratti dubbatti hin deebi'ani konsekwensii qabu. Konsekwensii lubbuutti deemu. Waan salphaatti waan bira darbamu miti, wanti haasa'amu. Hin haasa'u, firiidamiiti hin haasa'u, waan godha hunduma isaan godhu, waan dubbatamu hin dubbatu, egzoosti godhanii dubbatu, ajandaa baafatan tokko tokko ishee irratti mari'atu. Ajaja miti. Hundumtuu yaadatti laata. Yaadicha fudhatame namichi kun booda yaada kanaan doomineet nu godhadhan yoo yaada keessaa balleessu. Hin wal balleessu. Istaayilii sanadha isaan. Amma amansiisuu danda'an wal amansiisuu yaalu yoo ta'u baate keessaa balleessu. So kana laalaa guddatte warri ammaa kun. Kan dabuufis kan oppiidoo irraa badaa fagoo miti. Isaanis ammuma paantiitti wal himu isaanis. Kanaaf tokko ol fuudhu tokko gadi fuudhu hidhaa garuu hin galchani. Isaanii mataa ishee keessaa hidhu yookiin iddee ta'e tokko keessaa hidhu. Isa keessaa jabaatee dhaabate hidhu tokko yookiin lama. Kan Oromiyaa garuu hiinuma ishee fincaasisu. Oppiidoo hidhame agahee hin beeku. Oppiidoo bakka jijjiirrate malee. Yoo hoogganaa ture fuudhanii mana galmee fa'aa qabu. Achis ameen jedhama jiraata. Durumayyuu namuma kana jedhu uumameera. Namuma akkasii fuudhaniiru waan ta'eef. So amma gaa jara akkasii kanatu gimgamaa goonaa kan jedhani. Modeliin Abiy Ahmed tokko modelii Patrick Lumumbaa nama jedhamu tokkooti baay'ee akkaataan bulchiisa isaa. Patrick Lumumbaa maal godhaa? Nama Kongoo bulchaa ture Patrick Lumumbaa. Maal godhaa? Kaabinee isaa hin shooma. Kaabinee isaa hin shooma. Maal jedheetti ma beektaa? Natu si qaxaree hojjetaa kooti jedha. Institushinii ta'uu nafeeti maal ta'achaa? Hojjetaa namichichaa ta'achaa. Amma namni yoo NGO tokko qabaatte NGO keessatti nama qaxaratte. Yoommoo baankii mataa kee qabaatte yookiin suuqii qabaatte suuqii keessatti nama qaxarata. Akka sanatti akka yaadu godhee saayikooloojii namoota muuduu akka kanaa godhaachaa. Namni hin dheeru. Isumatu barbaade eenyuun ta'aa jedhee ases godhee asesmentii mataa isaatiin xalayaa laataaf. Formaalitiif garuu maal godhu? Namoota fidanii fuuldura namaa teessisanii
eenyuun eenyuun kanadha, kana kana waan tokko jedhan harka baasanii fudhatanii deemu. Yeroo PRDF at least assessmentii gaggeessuu barbaadu, beher beher sibisa jiru sana baalaansi gochuu barbaadu, maaliif gaaffin akkattiin kaane. Garuu Tigreen olaantummaan isaa beekamaadha. Isa kana qabattee mateessaadha. Inni kanaaf Patrick Lumumbaan maal godhe? Nama hin fida, erga takka shooma. Addunyaa irratti oduuf kamtu mijaa'aadha jedheeti ilaallata Patrick Lumumbaa. Yoo dargaggeessaa ta'e kaabineen isaa hundumtuu dargaggeessa. So addunyaan maal jaa? Oh, Young Blade administration isaatti dabalee jedhamee Patrick Lumumbaaf himama. Inni kunis akkas godhe. Agartee yeroo tokko dubartoota duwwaa file. Gara caalu dubartoota godhe kaabinee isaa dubartoota muude. Dubartoonni sun jiru amma? Hin jira. Jalan dhaabattu ka. Waan inni jedhu yeroo sana inni nama hin beekamu waan ta'e. Namni qeeshee san beeku waan ta'e. Siyaasa inni hojjetu namni hin barre waan ta'eefi namni isa jala dhaabachuu hin danda'e yeroo sanatti eenyu? Dubartoota. Hin dhaabatan. Namichi kun nama gaariidha. Nama amantaati. Tokkoffaadha amantiitti dubartii hin siikti. Saayikooloojii dubartootaa bareeda gartee. Nama amantaati. Nama nagaa dubbatu. Maali jedhanii amanu waan ta'eef hin jajaa. Hin afamaa. Jajuur miti. Hinuma afamee lafa kana ta'aafi. So namni akkasiimmoo argameen beekamu waan akkasi. So dubartootaan jalqabamu kaabinee isaa godhate. Takka ture as dhahe achi dhahe as dhahe achi dhahe keessa harcaasee fixee yookiin lama yookiin sadi tafee jechaadha. Yerootti namoota muuduu hin shaaru moodu hin shaaru akkas godhu warri Patrick Limumbaa akkasi approachiinsa. Yeroo shaaru salphaatti hin shaaru. Jajee shaara fakkeenyaaf. Salphiseen ari'u. Salphisni garuu duuba ture. Namichichi salphinichi akka paabilikiitti hin himamne waan barbaaduu fi wanti inni jedhee hundumasaa fudhata. Inni kun rurrukutee yookiin gara fuuyyuu danda'a ta'a namichi kun maaliif nama naamusa qabu mucii waan ta'eef. Street childii waan ta'eef beeverinsa street childiin saadittiidha amallishee. So daroota kana diidatti rurrukutee olii gadhaa'ee sekuuritiitiin jeeqee wanti isaa yaaddessee booda gaafa dhufuu namsi gadhiisa gammadeen namichichi. Galateeffatee ba dammaqeen kana agarsiisa. Akka dammaqee irratti ammi ta'e wanti dammaqeen godhes egzaampilii kanadha. Maaliif namichi kun yakka kanaan hundi isaanii yakka keessa jiru. Yakka hojjetame ana miti jedhee isaanitti hireera bakka. Isin hojiin hojjenne maaliidha isaan jiru akka isaan yaadda'an godhee saayikoolojikaalii apiraandii argate tokkoffaa immoo miliitarii waan ta'eef miliitarii sodaachise. Sekuuritiis waan ta'eef sekuuritii keessa waan turuuf akkamitti akka nama jala deema waan beeku odeeffannoo isaanii guuree waanuma xixinnoofaatti erge naasisa. Therefore namichichi wanti inni jedhe hin didu jechaadha. So reshuffle godha. One man poolisiitiin bulaa jirtiin paayireettiin. Namichi kun waan miirri isaa itti hojjeta malee imaammata qabaatee kanaarraa kanan gahaa kan jedhu hin qabu. Fakkeenyaaf. Uummanni biyya sanaa har'a atileet miliyoona 20 miliyoona 30 dha kan World Food Programming Data baase. Miliyoonni 30 har'a gargaarsa barbaada. Naannoo Amaaraa lola keessa jira. Naannoon Tigraay lola keessa jira. Kan Oromiyaa waggaa shanuu gahee lola keessa jira. Kibbi nagaa qaba sitti fakkaata namatti. Hin qabu nagaan lola keessa jira. Namni hin buqqaa. Roobni hin roobne. Gogiinsi jira. Buqqa'uutiin immoo hojii hin hojjetan. Hin hojjetan taanaan isa fakkeenyaaf Oromiyaa irratti isa hojii hojjete boqqoolloo hin ciranii miti gaditti yaa'anii. Xaafii maalii akka namni qonne midhaan ol hojjaa dheeratu akka ciramu godhan. Maaliif woboon keessa dhokkasa dhanii baay'eedha. Maal fide? Beela fide. Namicha kanatti hin beekamu. Inni waa'ima loltuu, leenjisuu loltuuti, waa to'achuu loltuuti, waa godhachuu. Isa kana Patrick Lumumbaanii akka kanatti hojjechaa ture isa kana fayyadame. So amma gimgamaa goone jedhanii fakkeessiidhaan wanti isaan achirratti haasa'uu danda'an maalidha? Isaantus akka godhu duwwaam. Namicha kana kan duuba jiru baay'ee humna baay'ee jira. Humni baay'eenis biyya alaa kanaa biyya alaa warri jiranii biyyoonni adda addaa fedhan qaban jiru. Kana godhii jedhanii dirqisiisu baay'ee. As didee achi didee achi didee gaafa rakkisee koornar isa godhanii haqee godha. Yoo kana goote kana sii goonaa jedhu. Nama fakkeenyaaf baankiraabsii dikileer gochuuf biyyisanii wanti nootafe. Dikileerin goone malee ooredii kafaluu hin dandeenye idaa irra jiru. Liqii irra jiru. Therefore yoo kana goote kana sii ilaalla.
so akee walitti qabee kaabinee isaan kanatu na rakkisee malee ani hojii hin hojjedha isa jedhu fakkeessuuf namoota keessaa gadi yaasu gana riijiniyyuu gana amma kaabinee hunda isaa ministeerota hin shaaranna agarta amma ayillee hin beeku garuu tilmaamadha ni shaara dammaqee qofaan ta'u. Kanuma ta'uu himamaa jira. Dhiyootti ministeerota reshaafel gochuuf sagantaan jira kan jiru bal'inaan haasa'amaa jira. Ishaaruu danda'a namichichi yookiin bakka jijjiiree fi warruma sana kaawwachuu yookiin immoo kompiliitilii namoota haaraa warra kun warra nagaa hojjetan jedhee warra inni isaaf looyaal taate waggaa amma kana keessatti isa akka waaqatti warra amantu ol fidee achi fuuldura kaa'ee asii gadi isheen immoo faaggaa godhee itti fayyadamuu barbaadu uumuu danda'a. Kanas godhe sana wanti inni jijjiiru tokko hin jiru. Maaliif yeroo duraas isumatu hojjete ammas isumatu hojjeta jarri sun waan hojjettu hin qabdu jechaadha. Ikoonoomiin biyya sana ooredii du'eera waan jijjiiruu danda'u hin qabu. Maaliif gabaarratti wanti amma taa'aa jiru jira. Lammaffaa qabsoon keenyas mataansa. Qabsoon keenyas inni waggaa shannutti duulan kuni isaantu moo haa deema sa'a namni. Noo ooredii giraawundii dhabaniiru. Miila hin qabani. Televizyiinii maaf reediyoo irra Finfinnee irraa wacu malee miilli hin jiru. Uummanni keessa hin jiran. Aanaarra yoo jiraatan meebi aanaarra yoo jiraatan godina gandoosarra jiran. Oromiyaatti. Maaliif karaa sana dhufan. Infiraastiraakcharii keessa teelee servisii laachuu hin dandeessu. Ibsaa laachuu hin dandeessu. Bishaan laachuu hin dandeessu. Fayyaa. So isaanumaan hojjechiisaa ittuma irratti eegaa gaafa kanii gahu kabaltee kan harkaa kaastu wanti akkasii uumame. Lammaffaa ugurri gabaa qeerroon bilisummaa Oromoo lafa jira. Inni kun waan laayyuu miti. Guyyaa tokkotti kiraayisisii inni uumu asuma. Akkuma isaan intarneetii nurratti cufani nuummoo qonqoo isaanii cufnu. Agartee harkarraa riisoorsii qabna. Uummanni keenya marii organaayizdi ta'eera. Isa isaan facaasani maal godhani reebani rukutanii sodaachisanii bulchaa akka deeman fira noranne beek diinuma horatan akka reebaa deemani diinuma horan. Diina namni ta'ummoo ofiif yaadutti gaafa deebi'u ikoonoomiin sun kollaapsii godhu. Nagarta yoo wanti qeerroon bilisummaa Oromoo hojjetu kun saksesfuul ta'ee gabaan cufame siiresii kanaan dura harka qullaa ture. Namni kan shawwadamuu hin qabne kanaan dura waamichi qeerroo bilisummaa harka qullaa harka mareeti. Inni amma harka maraan qabu. Inni amma qawwee qaba. Dhiitii qaba. Adda nama facaasuu danda'an amma. Inni amma jira kaayyidduma hunda jira. Adda nama facaasuudhaan lubbuu namaatti deemaa jira. Zeerfoor namni lubbuu isaatti murteessee immoo deemu hin jiru. Laabsiin kun immoo all over Oromiyaa wal gahee. Inni kun economic crisis hin uumu. Kanarra dhaabatanii cinqamaniiru wanta qabanii waan gadhiisan dhaban. Finfinnee keessatti wanti isaan amma hojjechaa jiran tokko wanti nani odeeffadhe sababummaa gimgamaa isaanii faana ol qabate dargaggeessa dhiira hin fattashu. Wayyaa irraa baasanii fattashuudha. Gateettii isaa kanaa fi miila isaa kana ilaaluun mudhii isaa ilaaluun maaliif loltuun yoo loltuu ture waan ta'eef kophee akkamii akka godhateeru milikkinni miila isaa irratti yoo hafe mudhii isaa irratti immoo zinnaara hidhata waan ta'eef milikkinni yoo irratti gateettii isaa irratti immoo qawwee fa'aa waan baatu hangatootii waan baay'ee waan baatuu fi isa akkasii barbaadu. Sadarkaa sanarra gahaniiru jechuun they lost. Kufaniiru jechuudha. Magaalaa Finfinnee keessa ijoollee dargaggeessa wayyaa irraa baastee sakatta'uu jechuun gahuu jechuun maal jechuun amma sila jedha nam tokko maxxanseera argeera. Buraayyuuti ka'eenii gara maashini labuu deemee sakatta'aa eddee sadiitti argee namni kun telegiraamii irratti maxxanse sakatta'aa eddee sadiitti argee namoota ID hin qabne hin dabarsanii hin hidhu. Namni ID hin qabne hiniidhu. Asiin immoo miidiyaatti ba'anii harka laattadha. Amma harka laattadha waamichi kan keenyadhaadha. Isin harka laattadha asii bira gaheera. Kanas taate itti gaafatama jalaa hin baatu. Maaliif lubbuu uummata hedduutu harka isaaniitti darbe. Dhiigame nama hedduutu harka isaanii jira. Ta'us lubbuu isaanii yoo oolfachuu barbaadan harka laattatu isaantu. Waamichi harka laadhaa kuni isaaniif nagaan teenyee waliin haasona jechuuf iyyuu sa'aatiin isaa waan baay'ee barfate natti fakkaata. Maaliif nagaaf carraa hedduun laatame nagaa akkan amanne agarsiisanii kaabinee jijjiiranis
pirezidaantii jijjiiranis jechoota olii gadi marqanis wanti kana booda isaan oolchan buluu danda'a. Waggaa tokko ta'uu danda'a. Waggaa lamas ta'uu danda'a. Garuu wantichi xiixee dhufeera waan ta'eef hin oolu. Ajandaa Red Sea baastes, ajandaa 4 kiiloo baastes, ajandaa Jibuutii baastes, ajandaa waan barbaade baasanis, salaama askabbaarii addunyaarraas gashatanis hinuma qabu. Askabbaariin sunis riisoorsiin hin jiru. Biyya addunyaa keessa hedduutu lolarra jiru. Amma Ameerikaa fi Yemen lolarra jiru. Palestaayin Israa'el lolarra jiru. Raashiyaa fi Ukireen lolarra jiru. Amma kun har'a sammaa kana naaf ati teenyaa sunu kana Saawus Kooriyaa fi Noort Kooriyaa walitti qophaa'aa jiru. Chaayinaaf Taayiwaan. Paakistaanis. Iraaniif Paakistaan walitti qophaa'aa jiru. Hizboolaa fi Israa'el walitti qophaa'aa jiru. Kun egaa achi. Asmi Laatiin Ameerikaa keessa eenyu maqaan ishee Venezuelaa fi biyyi tokko walitti qophaa'aa jiru. Isa kam nagaa eegsisan isa kam dhiisu. Sudaan akkatti achii wal jeeqaa jira. Sudaan nagaan qabu. Eertiraan Itoophiyaa faana nagaa Itoophiyaan sun keessa nagaan qabu. Kanaaf wanti akkasii kun biyyicha garri itti geessu warra hojjetuuf bu'aa buusuu danda'a. Garuu wanti tokko qophaa'amuu qaba jedheen amana. Jige amma Itoophiyaan kun. Jigeera. Hin himamne malee. Namni namatti himus hin jiru. Jige. Warri aangootti dhufuuf deemu qabsoo bilisummaa Oromoo warra hojjetu kun qophiin kee maaliidha? Maal qophoofte? Uummata ollaa jiruuf, uummata qeekee keessa jiruuf akkamitti yoo nagaatiin fixanne impaayera Itoophiyaa faana daangaa walii qabanyee gargar galla. Yoo ta'uu baate garuu akkam gootaadha. Isa kana baay'ee itti yaadamuu qabu. Imaammanni lafa taa'uu qaba. Intarnaashinaal koominitiin hubachiifamuu qaba. Sanaaf dippiloomaasiin dhaabbileen siyaasaa aannanii jedhee keessumaa bilisummaa Oromoo dippiloomaasii irratti baay'ee xiyyeeffachuu qaba. Gaarantii laachuu qaba. Gaarantii inni laatu immoo ofirratti hirkatee dhaabate. Isaaniin isin gargaariin, naan isin gargaariin, nuyi gidduu isin dhaabatiin kana immoo nan si eegsisa. Atis kana naa eegsisi. Ilaa ati nuyi gidduu galuu yoo dhiiste ani kana si godhaa. Lammii kee pirootekshiniin kennaa. Qabeenya kee pirootekshiniin kennaa. Fedha keenya immoo dippiloomaatikaalii hariiroo kana booda walirra teenyee haasoo nurratti dhaabannee murteessina. Atis fedha koo eegi, fedha keen eegaa. Jechuudha gahuu qaba. This is the time. Haalli mijaan kana ol namni taa'e kootu si mijaa'eera taa'e haasa isin jiru ofii kee mijeeffattee haasofsechuu qabdaa isa jedhu itti dabaluu danda'a. Kanaaf gamagamanis gamagamuu baatanis Abiy Ahmedtu garasiinis garanaan isaan hojjetu isuma waan ta'eef beekumsa haaraa kana booda inni fiduus hin jiru dandeettii sanaas hin qabu. Kanaafis hin uumamne namichichi. Tolee, fayyata Dr. Dassaalany Guyyoo dhagaa fi xumuraa isin gaafachuuf ture. Maayyii kana keessatti waan deddeebiftaniif irra deebi'ee isin gaafadhu gama kootiin waan isin gaafadhu xumureera. Yoo yaadni isin jalaa rarra'ee hafe yoo jiraate itti yoo dabale gaariidha. Hubannaa kenna kan jettan yoo jiraate itti daballaa, yoo immoo hin qabu xumurate kan jettan ta'e immoo nagaa walitti dhaabbannaa. Ayyee galatooma ani yaadi koo ibseera bareechee akka ta'utti kanatti mul'atetti namni kanarra fooyyessee ibsuu danda'us jiraachuu danda'a. Garuu wanti inni argu wanti inni madaalu kanarra darbanatti hin fakkaatu. Garuu ittuma yaadamuu qaba. Abbaan itti hojjetu itti haa yaadu. Isinis immoo naaf eertanii yeroo keessa fudhatanii akka yaada koo ibsan gochuu keessaniifis immoo ulfaadha. Odeeffannoonsaa namoonni kanarratti hojjechuu danda'an otoo hojjetanii hinumanu baasanuunis nuyi duwwaan jiraanne inni kaan hin jiraatin miti kaayyoon keenya. Nuyis jiraanne inni kaanis akka jiraatutti nagaatiin gargar galuun waan filannoo hin qabne. Waraanaan inuma waam abbaan fe'e garuu bu'aa hin qabu. Waraanni takka biyya ijaare addunyaa kanarra hin jiru. Biyya moo'ee waa balleessee akka hin jiraanne godheeti isa kaan jiraachise. Garuu nagaan immoo waa lamaanuu jiraachise ati isaan kee qabattee ani isaan koo qabadhee jiraachuu danda'ama waan jedhamu. Nagaan isa Itoophiyaan odeessitti sobaan otoo hin ta'in honestly kana kennitee kan fudhattu
jiraachuu qabaa isa jedhuudha. Nagaadha malee isa faranjiitiin conflict resolution jedhan ittiin amanu. Anan itti amanu peace building ittiin amanu. Peace building fi conflict resolution completely waan adda addaati. Nagaa maddarraa kaasanii guddifachuu fi araara buusuun garaagara. Nama yeroo araarsanii ibidda dibuu jechaadha. Gaaf tokko ka'eeti boba'a. Gaafa carraan isaa haalli mijataa argannaani conflict resolution jechaan sanadha. Yeroo eeggate ka'a. Isa akkasitti amanuuni kananitti amanuu peace building itti amanaa yaada mukaakutti kanuma galatooma akkan kana ibsachuuf carraan alaachuu keessaniif. Tole Dr. Dassaalany Guyyoo gaaffilee adda addaa sagaleen bilisummaa Oromoo sin gaafateef deebii bal'aa fi quubsa akkasumallee barumsaaf hubannaa qabu dhaggeeffattoota keenyaaf daawwattoota keenyaaf ibsuu keessaniif ammas irra deebinee maqaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota sagalee bilisummaa Oromoon guddoo galatoomaa isiniin jenna. Ayyee isinis ulfaadha galatooma. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattootaaf daawwattoota sagalee bilisummaa Oromoo mariin Dr. Dassaalany Guyyoo waliin goone kana fakkaataa marii kanarraa immoo hubannoo barnoota yookaan immoo odeeffannoo haala yeroo irratti hundaa'e argattaniif jennee abdannaa. Isinis nu wajjin turtanii waan dhaggeeffataniif waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jennaa. Dr. Gabayyoo galatoomaa irra deebinee isiniin jennaa. Akkasumas immoo gaaf biraa dhimma biroo irratti walitti deddeebinaa. Isinitti deebina jechuudha. Kanarraaf kanuma raawwannee jirraa. Galatoomaa fayyaa ta'a.